Ashama harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment akkam jirtan nageenya keenya jaalalaaf kabajaa bakkuma isin jirtanitti isin haadha qabu isinin jecha kun qophii qoriiti qophii keenya qoriitiin arraan tana asitti argamnee jirra gaa'e hanga dhuma sagantaa keenyaan waliin turan afeerraa teenyatan kabajaati. Tole egaa asitti arraan tana gaaffii mammaaksan isin gaafadha. Mammaaksa mammaaksaan hiikanii deebii miti itti guutuu miti hin Hidhaa sodaatu. jira dura. Itti guutuu osoo hin taane Lakki rakkoon qabu waan mammaaksa feetoo ta'u. mammaakan hiikti. Rakkoon qabu. Ni hina. Buqqeen maa gurraachomti jennaan Ibiddarra teessii jedha. Buqqeen ibiddarratti hin gubatu buqqeen. Buqqeen ibiddarra teessee hoo? Nama harree hin qabneetu gaangee namaa arrabsaa jechuun maal jechuudha? Kun jechuun dirree taa'ame. Ahaa, waan dirree Nama harree hin qabneetu Mammaaksa. nama nama silkii ergannoo hin qabnetu saamsingi nama arrabsaa akka jechuuti jechuun nama osoo waan takka harkarraa hin qabne miskiina nama boonu jechuu kalaas. Sirreessi. Nama osoo waan takka hin qabne nama waa nama waa qabu waa jiru. Fakkeenyaaf ati. Maa fakkeenya na godhatta? Fakkeenyaaf ati. Makiinaa voolsii takka yookaan bakka makiinuma xiqqoo takka qabdaa jennu. Ifi makiinaa sanuu hin qabu warra. Lam makiinaa ni deemu makiinaa jee cabxuu jee nama osoo lukkuu hin qabne re'ee nama arrabsu jechuudha. Maashaallah. Hiikuun immoo beekaa qaba. Akkasuma re'ee kan isa. Bakka eeyti. Bakka itti guutu sun yoo maa wallaalta re'ee. Amma itti guuti wayii kanaan jette. Hiikee yaramu. Amma yeeshaa mammaaksa biraati. Waan jedhu kan. Mammaayisa mammaayisaan hiikidha amma. Duuba maal karaa dheeraa deemta waan kana hiikii waan naan jettan seera. Hiike. Nama harree hin qabnee farda namatu fataa jettasi. Jaldeessi dallaa ifitiin argu keessa duratti kofalaa akka waan jechuudha. Walitti miti haree. Walitti bitaa. Hanga tokko walitti ni. Hanga Hin tokko. ta'u. Lukkuu lukkuu hin qabne maarree namaa maarree hin darbattiin takka maaliti? Dirreen darbattiin bar waan jibbaati. Hayyee. Ka lukkuu hin qabne re'ee nama arrabsiti. Dhadhaan hafeef osoo hin taane lafeef dhuganii jechuun maal jechuudha? Dhagaan hafeef osoo hin taane lafeef dhuganii. Biyyee hin dhuge yoo diddee ifiin ijee hin dhuge jedhan. Egaa mammaaksa. Waan duubaatti hambifte re'ee. Dhadhaan dhalumaa jee. Egaa guutu re'ee. Akkam goote hanga jee. Dhadhaan hanga Akkuma caattuun jettu bara. Dubbiin dheeressu. Dubbiin dheeressu miti yaa. Dhadhaan. Kana sirreessi re'ee. Re'ee. Dhadhaan hafeef osoo hin Dhadhaan taane hafeef osoo hin taane lafeef dhugamaa yookaan immoo lafeef dhuganii. dubbiin guddattee irratti hin fe'anii. Bira. Ifii jee na dhugii jee. Ifii jee na dhugii jee maal jee. Egas booda maal Siif jee? dawaa qabaa jee. Egaa ree. Hafeef dhugan lafeef dhugan hin jenne. Egaa lafeef faayidaadha bire. Ifii jee na dhugii siif hin dawaa qabaadha. Ayyee. Har'a bareedaadha sagantaan. Sii ta'e kam? Nama nani sabbata godhadhee mudhitti hidhadheetu bofa tahee natti marame. Na ciniinee walitti Na bareeda. ciniinee yoo jettee Natti maramee na ciniinee. Bofa tahee natti maramee na ciniinee. Akkana jechuun qoree horoo keessaa. Akkam? Mammaa isaa ibsa kun? Egaa Kun mammaa jecha. isa. Mammaaksaa miti. Jecha. Qoree oromoo ta'e keessaa ta'e na waraane. Akkas jette maybe. Egaa qoree horofa keessaa qoree ofirra keessaa si waraantu firraan arganii. No no. Ilmaa kan walitti deemu qabu beektaa? Sareen leencaa guddiseetu Eshi. jeedalloo dheesse. Hayyuu Promax. Akka dheesse. Ba'aa harreen baddeen galli goda waraabessaati. Galti ishii goda waraabessaati. Tiisisan saahibanii hira qarra namaan dhaqaa. Wallahi tuffii sirraa qaba. Maas ilaalee siin jaa. Walitti hin fidu. Walitti ni deemu hin deemu. Isa ilaalte ni deema ree? Hin deemu. Walitti ni deema. Itti yaadime. Ni deemu walitti. Nama waan nyaatu beekan. Waan inni wanti ijoon hin gaafatanii. Waan achi geessu hin Hin gaafatan. gaafatanii. Sababni isaa harreen ati fuudhee jennaan goduma waraabessaati malee eessa abbaa ishee dheeyte harreen karaa biraa karaa itti baddu qabdi. Galanni sireedha. Ijaan qoreedha. Akkana jechuun galanni sareedha. Siree. Dhaagaa Kayiikaa Kayiikaa okay. galanni sareedha. Booddeen duttiidha. Tolfattaadha. Tolfattaadha. Maaliif hin tolfan? Aboo galanni toomaadhaa gangalchaadhaa kamooyyeetiin gangalchaadhaa. No. Hirkisaadhaa. Galanni toomaa booddeen hirkisaadha. Hai. Galanni mooyyeedha darbaa galanni toomaa harkisaadha. Waan biraa Namni harree koobe galanni isaa dhufuudha. Namni harree koobe moo? Namni daaraa afuufee galanni isaa dhukkeedha. Isa tolfamte tun. Mammaa isa tolfame amma Ni tolfame. deema walitti. Numa deema garuu amma tolfame gaa. Namni bofa bishaan obaate galanni isaa ciniina. Gobas. Tunillee hin taate. Maaliif hin taane kun mamaaksirriiti? Hai. Namni bofa guddise. Bofni nu eenyu guddisa nama? Guddisa baay'ee. Liji hariiduu guddisutu jiru achi maal taate. Galanni hiriyee akkana taatu galanni hiriyee hariyyee egaa. Galanni. Namni bofa guddise. Booddeen isaa Jalaa. Okay. Keessummaa qalamee raafuu keessatti arganii. Mana namaa bulteeti ganama hoggaa raafuu keessa deddeemti. Keessummaa qalamee raafuu keessatti argannaa. Raafuu gana ooruu keessa muka. Harki hanna bara iddoo soos. Gobas. Galtu kaasee. Hiyyeessa irraa liqeeffachuu mannaa sooressa kadhachuu wayyaa. Ulee gowwaa cabsurra ilmoo hayyuu ajjeesuu irra wayyaa. Ta'uu taate. Isaan isin dubbatan? Jechuun gaa dubbii haateetti faama. Namni mudata beekan namni Gowwaan uleen isaa cabnaan tanuma biraatti fudhate. Yoo haaromsine wayyu. Waa'ee keessanii akkamii wallaalta? TikTok irraa afaan bantee amtansiisurra Facebook irra teessirra wayyaa wattoo. Deema. YouTube irraa hostee lafa irra TikTok irraa taap taap jettee irra wayyu yoo jettee irra deemu. Hin ta'u. Hin ta'u. Okay. Hayyee. Waan gaarii seeteeti mixmixaa dhuka yookaan immoo bobaa jala kaayyattee. Waan gaarii seeteeti biyya irraa baqattee Kaayiroo dhufte. booddee gubachuu teessu. Akka dhiidetti naftu jaan baqattoonni kaayiroo. Inni maal jee maal isheen maal jette? Maal hin jedhu? Maal jette? Maal jette? Waan gaarii seeteeti mixmixaa bobaa jala kaattee. Bel. Nin beeka nin beeka jettee jaartiin sheekaa kitaaba dhiite. Shap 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 shap. Deemu walitti. Deemu. Hin bari'u seeteeti. Daash mana keessatti gootee. Waan namni hundi godhu jechuudha walumaa galatti hayyee. Hin bari'u seetee kaka. Roobus caamus iji misiraa lama. Sagalee hirmamus sagaltamni hirmamus qiraacii dhumatti jette. Ma'eenyu? Adurree. Bashoon. Adurree jee. Sagaleen akaafee diddee diddiimatti. Hayyee. Okay. Abjuu sodaatanii fi hirriiban dhiisanii. Saree sodaaf karaa jijjiirratanii. Beela'aniif marrimaan jiraan nyaatanii. Namni mana dhibba qabu ala hin buluu. Namni akka ifi hin beekne alaa olii lallabu. Ati maal jette? Namni mana dhibba qabu ala hin buluu. Deebisi. Hantuunni boolla lama hin duutu. Garbuudhaan gabayaa baateeti nyaatanii na fixan jettee boochi. Damma tuttuqanii titisaan komatanii. Inshallah. Akkana jechuun gaa dhiiga dibatanii titisaan lagatan yookaan komatanii jechuudha. Tolee daawwattootaa fi kabajamtoota keenyaa qophii narraaf qabannee dhufne tan qorii tana fakkaatti qophiilee keenyaa banee nan godhe deebinutti nagaan nu tura.